Wallaahi billaahi. በቃ አንድም ቀን በስህተት እኔ የሆነ ነገር ሆኜ አላውቅም። አልሆንም። Waan takkallee ta'u kara fuulduraafillee ቀለዳ Laa wallaahi osoo maaluyyuu jettee odoo maaluu balleessite jechuun waan qabaadhaan poolisiidhaan wal asfaraarra'uun hin ta'u beekte. Lamin nuti dhiiga tokko wanni jirtu haasawamaan furamti malee wal qabsiisuudhaan yookaan ammoo wal sodaachisuudhaan miti. Namni humna hin qabne akkasitti deema qaba. Sodaattuu sodaattuun karaa sana fiigu malee. Nuti nama takka an nama takka gama kayyaan poolisii jedhanu eeguutti hin jira. Dhufee yoo inni nan fuune abbichi sun kijibduudha bakka. Yaa. Akka dhufee na fuudhuuf please waraqaan na diddee jirti silaa galuudha. Message UN si fuuni beektaa UN akkatti nama deddeebistu messageiin naa dhufuu diddee. Bakka asumaan rabbiin tarii kara kanaan galtanaan jedhe. Laa abboo lubbuu amma sa'a kana keessa nama miidhuu jiranii bar mana hidhaa keessatti hin beekani baay'ee ulfaatee jira. Eeyi maallaqa qabaannaan hin baataa bitti. Abboo rabbiin balaa hamaa sirraa qabu wallaahi. Ati dhiisi ati namni waan fedhe haa. Shaantaa tanaa kana wajjin si qabu jira rabbii kee sodaadhu. No, ana ana na qabani ka shaantaan boodarra dhufaa bar. Booda hiriyoonni koo akka hin rakkanneefin shaantaa tolcheef akka booda gaa mistira keessa namni ilaaluu hin qabu kababbanee si ganee namni huccuu kee walitti namni badduuti si himee dhufu rakkoon amma rakkoon atu natti himee dhufe laal waan natti himee dhufeef hin qajeelche. Kanaafuu Eh? Nu kolfisiistee bareeda kolfaa kolfaa jala teenyee jechuudha. Yaa. Bakki isheerraan kaayatiin yaabbatee fandaa rakkoon qabu tawakkal talallaati rabbiin qabdaa namni haadhaaf abbaa hin qabne rabbiin qaba abshir. Ani nama sakkan sodaadhu siitu yeene qoonjoo. Argitee waggaa meeqa namni namni inuma inuma fokkora malee namni waan godhe agartee beektaa? Fukkaraa fukkaraa dadhabne. Isa nu bira jiru fukkaraa dadhabne inkwaan isa fagoo jiru miti. Namni birri birriidhaan nama doorsisuu barbaannan nutis birriidhaan ni doorsisnaa bar ni qabnaa bar birrii nutis. Laa abshir rabbiin balaa hamtuu sirraa qabu rabbuma Mee keetti namni jira. tokko mee namni tokko anaa dhiira ji'a si qabu. Big way welcome. Wallaahi zarmaanzarii wallaahi wallaahi an jechuudha har'a na eega akka location koo barte har'a location magaalaa itti itti jiraattuun sin ajjeesisa. Anuu inkwaan isin anuu anuu akkan eenyu ta'e mootummaa ta'een sin agarsiisa. Mootummaa Maan qabneeti bakka isin jiru sanitti maan qabneeti? Eh? Maan qabneeti bakka isin jiru sanitti? Atis deengatti qaban jettu waan viidiyoo ta'e san gadhiisee bar. Yaa ni jira wallaahi nama ni qaba bar adiraashaasii hunda hin qaba amma adiraashaasii hunda qabee jira. Warabbal kaaba qalidaallee nama achi keessaa nama hedduu qaba bar. Geessi ta'u ta'u qabu. Biyyaan bakka isin jirtu bakka takka dhagaa siif hin kannaatii qabi waliin qabna. Haa. Ani jireenya kana. Sirraa isheerraan kaasin lubbuu. Ara baatti siifuu koo ani irraan kee wajjin lubbuu wannaati fayyaan qabaa baran. Ati rabbiin qabda waan taateef afaaniin haasoyta malee keessi kee qulqulluudha soora saniifuu rabbiin ammootu waan hamaa sirraa qabu. Rabbuma keetti jitooma takka hin taatu. Ara namaa takka hin ta'u alhamdulillah. Rabbi jira bar. Ee wallaahi waan hundaafuu rabbitu jira abshir. Ma akka rabbitti as geesse saniifuu rabbiin kalee sunarrallee si cinaa jira. Yaa. Homaa takka hin sodaadhu an nama takka. Rabbii kiyya malee ilma namaan sodaadhu. Ibsaachi ጾም እንዴት ነው? Nan sobeere beeftu dhugaa miti re maalifi dhala nama tokkorraa maallaqa xiqqoo argachuu jedhaniitu nama soba. Namoonni jechuun hin sobu ijoolleen maallaquma irraa argatan suni maallaqa sana osoo hin taane nama argachuutu ulfaataadha waan ta'eef sobuun hin barbaachisu. Yoo dhugaa hojjette hojii yaada isaa dhufa. Sirriitti na dhaggeeffachaa jirtu natti fakkaate namni 430 wayii kun warri mana waadaa qaalii irraa follow hin qabne follow godhadhaa mana kana sin fayyada. Akkasuma immoo namoonni Duubaay, Shaarjaa, Ajumaan keessa jirtan biiftuu biiftittii irraa meeshaalee ishii biratti argamu kana dhaqxanii bitachuu hin dandeessu. Akkasumallee inbox godhaa keessaan inbox isaanii ilaaliif ishii yeroo irraa baate inbox amma fakkeenya tiiktookiin tokkos inbox qaba argiteetti notification iddootti fidu iddoo ta'e saayipii ilaali achi keessa dhaqiitii yeroo irraa baatu baatu check godhi ishii namni si dubbisuu danda'a waan ta'eef bilbila keessan kaa'aa fi delivery qabdi isinii fiddi waan ta'eef family ishii. Wanti isin hin fayyadne hin jiru. Meeshaaleen ishee biratti argamu kun shamarraniif, dhiiraaf dibatoota gara garaa jira. Bunni, dhadhaan, dammi. Wanti achii dhabame hin jiru. Waadaa, oo lubbu jirtaa? Akkasi Oromoo kana fakkaata dhugaa. Follow godhaa mana kana immoo hundi keessan jechuudha ishii. Follow ergadhaa waadaa qaaliitti viidiyoon amma gadhiisee dhufe sana immoo repost naa godhaa. Tibbi kuni tibba si jiraadhu jiraadhu lubbu. Tibbi kun fuuldurri kun adawaadha natti fakkaate. Gaafa adawaan kun dhufu Haacaaluun natti dhaga'ama. Haacaaluun natti yaadatama Geetaan Haacaaluun na fuuldura dhufa. So kanaafini sirba sana irratti hojjedhe. Dhaqaa viidiyoo koo sana repost naa godhaa. Adawaan sana geessee natti fakkaate. Gaafa adawaan kabajamu Haacaaluu gaafa dhabnu nutti hin tolu. Kanumaafi isiniin jedha. Follow deebisi. Hayyee nan deebisa. Innaa uummanni kun marti keessan namoonni asirratti argamtan kun follow godhaa ishii mana kana. Akkasuma hojii kiyya hin beektu waan ta'eef piroofaayilii koo jala gadi bu'aatii ilaalaati na dubbisaa warri na barbaaddan. Waadaa waadaa oo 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 waadaa waadaa gaafa jettan isin nama isin nama marartuun geetaa. Inin jaaladha akkoo. Gaafa akkasitti maqaa koo waamtan ikkoo natti tola. Biiftuu maal tafaan qabe har'a? Biiftuu biiftuu jedhaa. Biiftuu biiftuu. Hin deemaa maqichi. Waadaa biiftuun maaliif dallantee? Dhaqaa kaashiidhaa barreessaa biiftuu.